beekanii rabbumaatu uume duuba maal godhanii sila akka diinina morma nyaatanii. Atis akkasii gubbaa si bareechee keessa kee fokkisee. Atis akkasii gubbaa si bareechee keessa kee fokkisee. Waa arkeetii gooyitaan bofa miila dhorkee haala kan kee badaa isa keessa arge. Yoo akka diinina hedduu mala buute intee nu baaftu bareedina kan kee. Shaggaa bontuun tana daldaltuu jaalala jaalala gurgurtee bu'aan buuftee jala harka namoo dhala. Shaggaa bontuun tana daldaltuu jaalala jaalala gurgurtee bu'aan buuftee jala harka namoo dhala. Jarami Ameerikaan ardumarraa caalchitee filatte garuu jaalalarraa Awaashiin hanga businaa ofimaati nabaratti akka gabraa gurguramte warra ooseen maallee gabraa foorummaan kee kan maqaa daabsifiraa akka loonii re'eedhaa si gurguraa. Caccabsee fayyadee keesha duraa akka loonii re'eedhaa si gurguraa. Caccabsee fayyadee keesha duraa. Jaalala tante kana dhorkee hiyyummaa tuutumaa hamaa bilisomee argadhu laala bisoomsumaa foon muranii fannisan taaruma keessumaa jaakeetti manguddoon dubbate teetis akkasuma akkasuma. Siyaadatti dhoyte jaalala harkiftu akka loonii re'eetti jallaabattiin deemtu harkee ajaa'ibee si jejee namuutu jaalaltiin bitamtu ka meeshaa daldalaati mirkansiiti mulqite geessite magaalaa eenyurraa barattee gurguruu jaalala gocha heeraan alaa. Asumatti tunis jaalala raabsiin jaalatan tokkuma maaliif baasii baasii. Ittiin bareeduudha yoo garuu sooratanii. Ittiin bareeduudha yoo garuu sooratanii. Rabbumaatu uume duuba maal godhanii sila akka diinina morma nyaatanii. Atis akkasii gubbaa si bareechee keessa kee fokkisee. Atis akkasii gubbaa si bareechee keessa kee fokkisee. Waa arkeetii gooyitaan bofa miila dhorkee haala kan kee badaa isa keessa arge. Yoo akka diinina hedduu mala buute intee nu baaftu bareedina kan kee. Dallaala gatii.